Wamicha ogeyi artin kabajaraya itsebiyaf na nabada jerude sanif la mileni topia arrasati shani folakati debikenan. Wamicha kanarati ministera mume dokter Abi Ahmed dabalati itopiano ni bakajuraniti kabajasani mulesaniru. Saganta kanarati raya itsebiya sera kabachisuf bobbe milki gudangal misisajruf drkama umanifi motumaniti keni otogal manga ajru misensota raya itsarati gantuma juntan waregamanif yadenun tasfamira. Sirna kabajaa kanarratti Itoophiyaanonni undi bakka jiranitti daqiiqaa tokko farka mirgaa isaanii laphee isaanii bitaan rakaa'uun dhaabbachuun kabaja raayyaa ittisa biyyaaf qaban ibsaniiru. Akkasumas erga sirnichi xumuramee booda daqiiqaa tokkoof ammoo osoo walirraa hin kutin harka isaanii walitti rukutuun jaalala raayyaa ittisa biyyaaf qaban mul'isaniiru. Yaada namoota sirnicharratti argamanii akka itti aanutti qindeessinee jirraa hordofaa. በህዋት ላይ እየወሰደ ያለው እርምጃ እደግፋለሁ ትክክል ነው ታርካምፊ ገሬ አደብሊ ሰባሳው መተ ትግራይ ረት ፍደተም ነንዴገር ገሬንኩን እርገተውን ኖጀለ ኦሌ ቦደ ሴራት ዲያቹቀባ ባሌ ሳራ ወቴፊስ ጋፈተሙቀባ ቢየ ገነኒሩ ኮኒ ኢሳን ጋፈቺሳ ራያ እትሰብያ ጀቹንሞ ቢየ ረዳርቤ ቢየ ብሮቲ ፍሌ ዳው ካንቴዳ ገሬ ካናት humna kanada kan salbisan kanaf gafatamu qabu seerat diachu qabu de gasigu yaratif baame anan bayen tetola sababin sa rayat samya jichuni kanano tokokis kan godina tokodu wason tane akabi yati wante fi tate ni sai ratte te baye kan nagati si sewante ririgu yarabaame kun bayen tetole tarkasi mot man fu dachaji nokuni akabi yati wante fi egu sabi yati fuante fi baye cinet fufu qaba tarkafi moto ma fada chaaji do konisi baye kan nomet to duda itufu fe simo tarkafi ku fada bu qaba je raya tabiya je chuni biya to ko kane gu je chu biya to ko kane gu je chuni mo baye ka bajamu qaba wori sani o jini to raya chas de bian yero ya raya tabiya ke nya ru kota yero ra nani kun baye ilal chadda do gogore cima da kana raya tabiya je chuni biya kan nabet namaf kan nabet akkabiyya Itoophiyaatti daangaa hundumaa eeguuf kan dhaabbate jechuudha. Kanaaf taateen irratti ta'e kun baay'ee kan nama gaddisiisudha. Guyyaa har'aati jammaree guyyaa har'aa odoo hin ta'in duraan ture erga isaan irratti kun adeemamee jammareetu hanga har'aatitti dhiigas kenneetan ture deeggarsa dhiigattis kenneetan dhugdee makkalaakaa saraawwiti makkalaakaadha deebisee bassoo daasisee bassoos kiiloo shan deeggarsa akka waradaa keenyatti aanaa waradaan keessa jiru keessatti deeggarsa kenneenee turre. Esarratis jammare ammas gul humna kiyyaanuu deebise humna kiyyaanu gulbata kiyyaanuu hanga achiitti deeminan tawaggaa ani gara hanga mataa kiyyaatiin uummata Itoophiyaatti dhaamsinan erguufi uummata Itoophiyaatti keessattuu qeerroon nurraa eeggamne ta'u uummata Oromiyaatti irraa qeerroo Oromooti irraa qeerroo Amaaraatti irraa qeerroo an tabaale shamarran an tabaale dubartoota maanguddoota an tabaalan yoo waan biraatiin dadhaban jala sinqee nuu kennanii akka qeerroo achitti nu onnan hin barbaadu.